Guyyaa 15 keessa dhuftan, okay? Afaan Oromoo haasofnaan afaan Oromoo qulqulluu haasaa jira, okay? Saniifuu shamarri namni duraan Kaatar keessa Suudii biyya Arabaa turtan jechuudha. Warri afaan beektan warri amma Itoophiyaa jirtan Duubaay dhufuu barbaadan kottaa nu dubbisaa, lakkoofsa kiyya kunoo qabaddaa. Warri ammoo Afaan Arabaati moo Somaali moo? Araba, Arabaa. Afaan Oromoo, afaan Somaalii malee afaan. La, afaan Arabaati. Dhageeffadhu, kanuma keessaan dhaamsa nama biraatiif illee dhaama. Dubartiin jechuun biyya Arabaa, Kaatar, Suudii akkasumas biyya biraa turte jechuudha. Afaan tabeetu barbaanna. Dubartiin afaan hin beekne. Ayyee. Aashaa, dubbadhu. Ishilachuu Aashaati, dubbadhu. Haa. Uummata, seenaa seenaa. Aashaayyati, dubbadhu shanii. Urji, ati dubbadhu, ayyee. Barbaadanii dubbisaa. Ayyee. Maal jechuun jirtu? Ani wanni niin jedhe. Warra biyya. Ayyee. Fakkeenyaaf amma already yoo biyya duraan Suudii jiraatte, Kaatar jiraatte, Baaree Kooree Kaatar jiraatte, afaan yoo beekte biyya kana dhufuu barbaadde dhufuu dandeetta. Fiizaa kan keessiif hojjetama. Fiizaa firiin dhufuu barbaadde, kontiraataan dhufuu barbaadde, lakkoofsa keenya sitti himna, keessaanii ataakaaqaamii si goonaa jechuudha. Dammoo dhiirtii afaan beektanii wallaaltanii roormaannoo. Okay? Saniifuu afaan ni beektaa dhufuu barbaadda? Afaan Arabaa hin beektaa? Afaan Paaspoortii ni Arabaa qabda? ni beeku. Huh? Laa, hin qabu. Afaan Arabaa ni beektaa? Ni beekee. Okay, erga afaan Arabaa beektee paaspoortii illee hin baafattaa, lakkoofsa keenya qabadhu, keessaan nu dubbisi. Ayyee, lakkoofsa keessan naa himaa. Jala deema. Ee, lubbuu nan jibbitu, wallahi yoomiyyuu nan jibbitu. Ati Wallaahi Oromoo, Oromoo. Wallaahi hedduu si jaaladha, wallaahi dubbii yaaddu. Akkam jirta, lubbuu? Nagee, alhamdulillah. Akkam, baga gammadde ka. Na'am. Wallaahi baga Baga gammadde. gammanne haa. Reefuun tana miira keessa gallee dhiichisaa jira, dhiifama. Gizee awwala jiru ee qulfi gizeen awwalaa gizee awwalaa jiru bareeda bar dhiichisuullee. Oi, Sumayyaa. Ni dubbii jirta. Wallaahi Jira, lubbuu. hedduu si jaaladha, rabbiin na olitti si haa jaalatu wallaahi. Way inta rabbi nu wallaahi miira keessa galle, wallaahi reefuun tana. Laa, bareedaadha sirbuuleen gizee tokko tokko kaa keeyrimaa fi maa hojiin maa dalagaa nama marattu namarraa deema. Ebal. Roomantii dubbisaa oli mataan naasa. Zee lubbi wiisaap irraan si dubbise naa deebise ishii gizee biraa WhatsAppii kiyya amma, lubbuu. Wallaahi har'a si dubbise deesh maali jalaan dubbate, tokko tokko hin gizee hundaa si dubbisa. Maqaa mana dubbisanillee irraa bu'aadha. Si dubbise bar. Beekamaa qixaatii beekamu fidiin siin jedhe. Wallaahi qixaatii beekamu. Wallaahi billaahi qixaatii beekamu. Qixaatii hin beekamne siif hin kennine. Hundi isaa qixaatii jiru. Baga sitti us kalaas, maal si galchi? Qaqaxxaame ana afaan afaan qabadhu, maaltu baga natti? Isin maal jettan, guys? Mee namni 500 kun maal jettan isin? Situ naa kenne moo giiftii maal inni konkaa sololi'a? Nati beellada. Wallahi billah abbaaf jennaan godhee kootu naa kenni, kootu naa, wallahi naga koon naa kenni, naga wallahi koon naa kenni. Abbaaf jennaan na hoolota kana na arrabsiisini, koon naa kennan qicci hin danda'an. Qaxxaan kootu qixaati. Qixaatii mataan dhaabbadhu jette, mataan asirra ni dhaabbadha. Wallahi billahi hin dhaga'u. Okay, ka Wallahi ibiddaa sana naa billahi. jijjiiri. Ayyee, ka ibiddaa naa jijjiiri. Ka Siidii ibiddaa malee na abbaaf jijjiiri. jennaan. Akkam ibiddaa gurguru? Dhaga'i. Ka ibiddaa naa jijjiiri. 10,000n akkamitti qixaati ilaali. 10,000 argattee bara. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Ishi dhaga'i, dhaga'i. Barbaree fidda. Barbaree. Ayyee. Koolgeetii, Koolgeetii walakkaa. Ayyee. Loomii. Ayyee. Barbaree, koolgoitii, loomii. Qaaraa. Qaaraa jechuudha. Firee isaa addaan booftee firee isaa. Qaaraa manaan qabnu. Qaara manaan qabdu, okay. Barbare laal, koolgeetiidha, loomiidha, barbareedha, walitti baxaabbattee soogidda maankaa takka itti dabaltee shaampoo itti nattee fuula Abbaa Abdallaa jedhamu takka arguun fedhu yoo qoraalii oofi distii wayii na fakkaattee afoo kiyya teessa. Distii wayii, wallaahi, distii waxii tana fakkaattee afoo kiyya teessa. Rabbi haadha. Distii waxii fakkaattee. Wallaahi billaahi. Gubadhu, gubadha, guys. Aboo deeba sirra. Wala kaloo amma dhufta biyyee nyaadhatin. Yaa? Maal jettu? Barbaree hin jirtu mana, barbareen haadha Abdallaa. Abbaa Abdallaa yoo mana hin jirre makiinaa qabattee kaafattee deemtee supermarket bitta. Haadha Abdallaa, qixaatii akkasii, qoosa akkasii dhiisaa, wallaahi hin dhagawaan. Shower siif seena. No, shukran. Annu qixaatii shower siqattoo barbaade siqatta. No, no, Shukran. 15,000 nama. Qixaatii takka bar, guys, qixaatii takka dhiisee fi gizee irra bahe naa kennu jedhee dhiise. Inni ammoo natti muddee, natti muddee, barbaree burcuqqoo takka guutuu na obaase ergite. Maal jettu? Shower sii gala. Wallaahi Abbaa Abdallaa, laa, wallaahi laa. Comment dubbisee commentiidhaan ni sharafama taanaan bar nama 1300 na bira jira. Wallaahi commentiidhaan ni sharafa taanaan nama 1300 na bira jira. Ani Ati hordoftoota mataan qaba. dhaabbachuu ni dandeessa. Ati mataan dhaabbachuu ni dandeessa. Abbaa Abdallaa, wallaahi billaahi, rabbiin wallaahi summa wallaahi sin dhaga'u. Homa barbaadde haasa'e, kana booda waan takka sin dhaga'u. Akkasi gajjijjimbiilfadhee comment dubbisa taanaan nama 1300 na bira jira. Wallaahi nama 1300 na bira jira. Comment sharafa taanaan. Ayyee, bayi, achirraa kuti, ati na biraa bayi, giftii dhufee sii kenna. Universal Wanni TikTok. kun jiru kuti bayi koon naa Achi kenna. ati achi kuti narraa. Kuti, wallaahi. Wallaahi si dhufee sii kenna, wallaahi. Koon naa kenna. Maal kuta wanni an kutu? Kuti, achiin narraa bayyati bayyati. Ani intal wannaa keessa seene. Wallaahi dheeraa miti, dhiisaa, rakkoo qabu.